Du'aayin jabduudha. Obboleessi keenya tokko Nabaraaskaa irraa bilbilanii Abdulaziz Yusuf jaaniin du'aayin tun harkarra naa deebi'uu qabdi jee amma doolaara 200 kannee dhagahuun qabaa hin rafuu yoo du'aayin tun naa godhamuu baattee an inumaatu yaa rahmaan jee rabbillee hedduu waywaate du'aayii tana waliin goonaaf doolaara 200 duuba har'a Shee Anwar irraa miti, Shee Absalaa irraa miti, Shee Asodoo fi miti, Shee Fuwaadii fi miti, doolaara 200 Johaar Muhammadiif. Allahu akbar! Jawaar Muhammadiif doolaara 200n du'aa naaf godhaa je. Hiree bareedduudha. Jawaar Muhammad illeen har'a as keessaa qooda fudhatee fundraisingii tana doolaara 200 nuu kannee du'aa godhachuun isaa du'aa goonaa. Bismillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awwala dura Jawaar Muhammad yeroo du'aa goonuuf, yeroo isaa goonu dura isaaf goona, dhuunfaa isaatiif goona jechuudha. Dalagaan inni hawaasaaf qabu akkasi. Wanni inni hawaasaaf hojjete akkasi. Wanni inni uummata Oromootiif hojjete akkasi. San waan inni hojjete nulleen duuba har'a Jawaar Muhammad kana ka Rabbi beeku Rabbi isa haa godhu. Ka Rabbi gabbaru Rabbi isa haa godhu. Ka salaata yeroon salaatu Rabbi isa haa godhu. Ka Rabbiif dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Ka haqaaf dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Ka waan dalagu Rabbi jecha dalagu Rabbi isa haa godhu. Ka ibaada gaddeebi'ee masgiida salaata shanan salaatu Rabbi isa haa godhu. Nama mirga namaatiif dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama qaceelaa haqa Rabbii beeku Rabbi isa haa godhu. Nama haqa Nabi Muhammad beeku Rabbi isa haa godhu. Nama hadiisaan dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama ija walqixaan laalee dhugaadhaan dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama alaaqaa isaa fi Rabbi jidduu isaa fi Rabbi jidduu jirtu Rabbi ni jiraami cimsee jabeessee Rabbi irree isaa haa ta'u. Namni Rabbi beeku nama Rabbi qabu yoo ta'e nama waa hunda qabu ta'a. Rabbi nama qabatu Rabbi isa haa godhu. Nama duuba ni jiraami hawaasa walqixa laalu, ija haqaatiin laalu. Ilma keenya Jawaar jechuun hedduu ummata keenyaaf laffa'u jira, laffa'aa jira, laffa'aa ture jechuudha. Tanaaf dura hidaayaa isaa nu nama kana gizee kadhannuuf Rabbi duuba isaa fi isa qofaa miti, hawaasa muslimaa jidduu, hawaasa muslimaa hunda duuba wanni nuti du'aa goonuuf jidduu isaaniitii fi jidduu Rabbii akka tolfatan. Namni jidduu ifiitii fi jidduu Rabbii jidduu tolfatee namni san duuba humaa itti nafne beeyne jechuudha. Duuba Jawaar Rabbii bulchaa haqaa ka haqaan dhaabbatu, ka haqa Rabbiitiin dhaabbatu, ka waajibaata Rabbiitiin dhaabbatu, ka Rabbi beeku, ka haqa hawaasaa beeku, ilma qaceelaa Rabbi nuu haa godhu. Akkana hawwinaaf, akka Rabbiin jaalatu hawwinaaf, akkana Muhammad karaa inni irra kaa'e san irra dhaabbatu hawwinaaf. Jawaar kana duuba roorroolleen itti haa heddummaattu. Dhugaadha, nama ala bahee jiru. Nama duuba ala bahee jiru dhugaadha, namni irraa dubbata. Nama faarsuu jira, nama jibbuu jira, nama jaalatuu jira jechuudha. Duuba dura Rabbi isa haa jaalatu. Innillee Rabbi haa jaalatu. Inni Quraana haa jaalatu. Inni hadiisa haa jaalatu. Inni masgiida haa jaalatu. Inni ummata Islaamaa haa jaalatu. Inni ummata biyyaa guutuu haa jaalatu. Ummata Itoophiyaa guutuu haa jaalatu. Rabbi fooqii gubba baasee nu wanni kadhachuu dandeenyu, nu wanni kadhannu amma durallee kadhanneetuma naman taane ol baafne haqiiqatan irraa gammadaan jirru jechuudha. Arrallee borullee nuti kadhannee kufne fatanaa, ammoo Rabbiin nama haqaa achirra nu haa baasu. Nama dhugaa Rabbi achirra nu haa baasu. Yoo Jawaar dhugaa qabaatee Rabbi bira nama haqaan dhaabbatu, nama ummata walqixan laalu ta'e, Rabbi achi gubban nu haa baasu. Akkuma san duuba nuti taraa tana ebelu achirra nuu bahi hin jennu, haqiiqatan jennee kufne. Ummata Oromoo achirra nuu baasi. Ummata akkanaa achirra nuu